Ashama akkam jirtu maatii koo ani jira galata waaqayyo warreen chaanala koo faaraa taatan subscribe gochuu maatii ta'a warri kaan like share comment gochuun dagatinaan isin jedha. Har'as akkuma barame gaafii nama tokko isinii qabadhee dhufeen jira. Gaafiiwwan akkasii kanaaf dhufanu karaa toora TikTok irraani. TikTok irratti segaa viidiyoowwan xixiqqaa hojjedhee gadi nan lakkisa ni beektu achirratti gaafiiwwan yookiin yaada obboloon koo naaf kennimeedhanii na gaafatanidha. Karaa sana immoo isaanii deebisee hin danda'u waan ta'eef karaa kanaan deebisuuf barbaada jechuudha. Egaa gaafiin obboleettii keenyas maalidha? Ani biyyoota ambaa keessatti waggoota 5 wayii dabarseen jira. Garuu yeroo baay'ee miidiyaa irratti yeroo ilaalu hiriyoonni akka kooti ani waan akkasii godhadhe ani waan akkasiin qaba anuuf qabeera anuuf jabeessera jedhanii taniin arga. Ani garuu har'aatti kan kooti jedhee wanti nani qabu tokko iyyuu hin jiru. Umurii koo fi yeroo koo biyya ambaa keessatti dabarsaa jira. Mee maallaan jette yaa obboleettii koo? Namoonnis akkamitti ofii isaanii qabuu danda'u? Ani hoo maaf hin dadhabe? Waan jedhuudha. Akka nama dhuunfaa tokkotti ani kana jechuun kan hin danda'u sinan jedhaan. Isinis immoo viidiyoowwan akkasii gaafa argitan obboleeyyan koo biyya ambaa keessa jirtan callistanii hin darbina. Maaliif nu ilaallata waan mataa keenyaa waan ta'eef jechuudha. Tarii warreen baay'een keenyas jireenya akkasii keessa warri jirru jiraachuu waan dandeenyuuf jechuudha. Yeroo yaadonni akkasii dhufan namoonni baay'een ofumaa yaadi namaan jedhu. Ofumaa deebifadhu namaan jedhu. Namni sun yaada isaa kan namatti ibsatuu fi ofii isaatii yaadee dadhabee gaafii isatti ta'ee qobaa isaa waan isatti ulfaateef namootatti hirmaachuu barbaada. Kanaaf yaadota akkasii kana amma dandeettii keenya, amma yaada keenya, amilee nama sanaatiif jechallee yoo isaaniif deebifne xiqqooshii furmaata argachuu danda'u. Kanaaf laaltanii hin callisina namoota akkasiitiif yaada kennaa isiniin jechuun barbaada. Ani obboleettii koo kan isin jechuu danda'u ati umurii kee amma kanaa biyya ambaa keessatti dabarsuun kee jalqabuma gaafa biyyaa baatu ofii kee jettee biyyaa baatee ittaansitee maatii kee dadhaboon illee yoo jiraatan obboloonni kee dadhaboon illee yoo jiraatan isaan gargaaruuf jettee biyyaa baate. Garuu ibidda mataarraa obboosanii ilmootti darbuu jedhama maaksi Oromoo. Dursa kan kennuufi qabdu ati mataa keetiif. Ati yoo qabaatte maatiin kee si jaalatu. Ati yoo of dhaabdee maatiin kee si jaalatu. Ati hin qabdu taanan, ati of hin dhaabne taanan maatiin kee har'ati jaalattu, har'ati gargaartu, sin barbaadanu, sin jaalatanu. Duraan dursitee of ta'uu, of qabuu danda'uu qabda sii galee. Erga of qabdee of dandeesseen booda maatii kee gargaaruu qabda. Ati waggoota amma kanaa xumurteetta. Inni bade. Inni darbe isa darbe faana sammuu kee of dhukkubsuun toon ta'in ati har'a nama fayya qabeettii tokko erga taate nama qaama guutuu qabduudha. Hojjettee fidachuu dandeessa. Waan darbaatti hin gaabbini, ofitti hin gaddini. Ammas jabaadhu hojjedhu. Waggoota baay'ee ofirratti dabalisiin hin jedhu. Waggoota 2 ofii mallatteessi. Mataa keetiif waggaa 2 si gaadha biyya ambaa keessatti. Waggaa 2 hojjatte wanta kee qabatte isa biyya ambaa keessatti waggaa 2 dadhabde sana galtee biyya kee irratti wanta barbaaddu hojjetachuu dandeessa. Har'as galtee biyya keetti akkuma kaleessaa yoo hin firfirsita ta'e jireenyi kee har'as borus biyya ambaa keessatti deebi'uu ta'a. Akka akkas hin taanes dubartii cimtuu ta'e. Dubartii ofii yaaddu ta'uu qabi. Ofii keetii yaadii of danda'iitii of jiraachisuu of bulchuu danda'iitii sana booda gara namootatti deemi. Gaafa namoota gargaarru ofii keenya of madaallee jireenya irra jiru kallattii irra jirru of madaallee isaan sanatti deemuu qabna. Maatii keenyas obboloota keenyas gargaaruu kan qabnu yoo isaan of dadhaboo ta'an qofa. Yoo isaan nama of gargaaruu hin dandeenye fakkeenya maatiin keenya lubbuun jiraachuu baatanii obboloonni keenya umuriin isaanii nuu gadi yoo jiraatan nama isaan barsiisu yoo hin qabaanne dirqama keetti isa barsiistee isaan galmaan ga'uun nama
isaanitti uwwisu nama isaan nyaachisuu hin qabaanne ta'e isaanitti uwwisuun isaan nyaachisuun dirqama keeti. Haatiif abbaan kee lubbuun hoo jiraatanii jireenya mataa isaanii jiraatu ta'e dirqama guyyaa guyyaanaadhaaf abbaa kee sanatti darbachuu hin qabdu. Ofii keetii qooddee wanta eebba maatii kee irratti hin argattus isaaniifis qooduu qabdu. Fakkeenya yoo mana jigaa tokko isaan ofirraa qabaatan isarraa kaastee sirreessuufii qabdu. Kanaan alatti garuu wanta hojjettu hundumaa isaanii kennuu qabdu. Maaliif hoo jettee maatiin kee mana keessan keessaa obbolaa 5 qabaatan obbolaan kee arfan isaanii of danda'anii bultoo isaanii jiraachisanii jiraachaa jiru yoo ta'e ati immoo isaanitti hirkattummaadhaan jiraachaa jirta yoo taate warra sana jaalatu malee sin jaalatan sii kan si jaalatan ofitti kan si qaban gaafa of dandeesse fi bultoo mataa keetii qabaatte qofaadha. Sii mana keessatti kan laalan si dhalanii ka'anii akka hojjettu isaanitti si ilaaluu danda'u. Kun akka hin taaneef immoo ati shamarree bilxii ta'uu qabda. Ati shamarree of dandeessuu ta'uu qabda. Ati shamarree wanta kee qabachuu dandeessu ta'uu qabda. Kanaan alatti daandii kamirrattuu namoota kamirraayyuu firfirsaa deemta yoo ta'e namna ati tolteef sun namna tirarra kenniteef sun boru maal siin jedha ishiin firfirsituudha. Ishiin jireenya ishii qabachuu hin dandeessu. Ishiin goodatti maallaqa ishii kanneessite goodatti gatte biyya ormaa keessatti itti bashannanaa turte siin jedhu malee dhuguma nu gargaarte siin hin jedhan obboleettii koo. Kuni wanta jiruudha. Meeqan keenyarras kan qaqqabeedha jechuudha. Kanaaf isa darbee dhiisi. Obboloonni koo biraas jechuu kooti isa darbee dhiisi gati bira darbii isa har'a hojjettu sana garuu ol keewwadhu harka kee keessa keewwadhu. Tarii biyyarraa ergitee maqaa keetiin si ol kaamuun hin danda'amu yoo ta'e of biratti qabadhu. Gaafa biyya kee galuudhaa guyyoonni 2-3 si hafan gara biyya kee ergi sana booda gara keetti garagalfadhu. Ittiin of ijaari bultoo mataa keetii ittiin qabadhu wanta ofii keetiin hojjettu ittiin sochootu godhadhuuti jireenya kee fooyyessii jiraadhu. Isa har'a obboloonni kee miidiyaa irratti jedhan atis godhachuu dandeessa. Wanti si dhorku hin jiru waan ta'eef jechuudha. Atis aguma nama kaanii wanta barbaadde raawwachuu nama dandeessu waan taateef ni raawwattaa ni argatta jedhee yaada. Kanarraa obboloonni koo kaanis yaada mataa isaanii akkasii kennan abdiin qaba. Atis akka itti fayyadamtu abdiin qaba. Garuu nama dhaga'ee gadi naaqun taasisiin maaliifin hedduun keenya nama hiriyoota keenya ni mari'annaa fira keenya ni mari'annee kaanee garuu hojiirra oolchinu gadi nannaa jireenyi keenya boru isum sanatti deebi'a. Akka akkas hin taaneef garuu wanta hiriyoonni kee fakkaattonni kee si gorsan fudhadhu gara keetti. Atis ni argita wanta miidiyaa irratti illee haasawamu wanta mul'ataa jiran hedduun keenya maatii keenyan obboloota keenyan hiriyoota keenyan kan nyaatamne illee hedduu keenya ni jirra waan ta'eef kan lubbuun isaanis badan hedduu ni jiru waan ta'eef akka hin taaneef har'arraa kaasnee ofaa ilaallu ofaa qabnu ofaa jabeessinu siin jechuun barbaada. Galatooma.